jirajirtu kabajamtoota daawwattoota BBS oduu torbee torbee kana qabadhee dhiyaadhatin jira oduu torbee waliin anuma Nawwar Ahmadiin. Oduu kana jalqabaatiin hidhamtoonni siyaasaa Oromoo galmee obbo Jawaar Mahammad jala jiran mana murtitti dhiyaachuun beellamni dheeran waggaa lama booda akka qabamuuf hangaafatan torbee kana keessa ture. Hidhamtoonni siyaasaa kana hangaafatan oolmaa mana murtii olaanaa ramaddii lidataa dhaddacha caamsaa 2021 yeroo ta'u manni murtii gaaffii beellama dheeraa obbo Jawaar Mahammad faan gaafatan qofaa taasise. Beellamni hidhamtoonni siyaasaa caamsaa 20 taasiseef sunis bu'aa ajaja murtii manni murtii waliigalaa federaalaa kenne irratti hundaa'e dhimmicha ilaaluuf kan ture yeroo ta'u dhaddacha guyyaa duraa irratti manni murtii waliigalaa dhimma dhaddacha cufaa fi golgaa duubaa jiru irratti abbaan halangaa mana murtii olaanaa ragaa isaa akka dhiyeeffatu ajajee ture. Haa ta'u malee garagalchichi ajaja kanaa mana murtichaa waan hin geenyeef dhimmicha osoo hin laalin hafee ture. Beellama caamsaa 20 irratti obbo Jawaar Mahammad obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee himatamtoonni 20 mana murtii olaanaa federaalaa dhaddachaa lidatatti qaaman argamanii gaafa fi yaada qabanis dhaddachaa irratti dabareen dubbachuu abukaattoonni dhimma hidhamtoota siyaasaa hordofan himanitti turan. Himatamtoonni kanneenis dhimmi keenya mana murtitti osoo hin taane murtii siyaasaa kan barbaadu waan ta'eef mana murtitti deddeebinee yeroo keenya kan abbootii seeraa kan abbootii halangaa fi kan abukaatota guburra beellamni dheeran waggaa lamaa nuuf haa kennamu jechuun mana murtii gaafatanii ture. Hidhamtoonni siyaasaa kanneen raafama siyaasaa biyyattii keessatti mudateen wal qabatee haala hojmaata mana murtii fi qaamota nageenyaa jidduutti deemaa jiruun sodaa guddaa qabaachuu irraa beellama dheeraa kana gaafatan. Dhimma Koloneel Gammachuu Ayyaanaa dabalatee hidhamtoota galmee kiisii qixxummaa jala jiran 12 manni murtii bilisaan akka gadhiifaman ajajee isaan keessaa 9 erga mooraa mana hidhaatii gad bahanii booda poolisootaan fuudhamanii dhabamsiifamu akka fakkeenyatti kan kaasan obbo Jawaar Mahammad manni murtii kun osoo bilisaan gadhiisee mootummaan gannu dhiisu hin jiru kanaaf beellama dheeraa mana murtii gaafatan jechuun abukaattoonni himanitti jiran. Manni murtichaas yaada gama lamaan erga dhaga'een booda himatamtoonni beellama dheeraa waggaa lama boodatti nuuf haa kennamu jedhanii gaafatan qofaa godhuun dhimmicha ilaaluuf beellama biraa caamsaa 26,2021 roobii dhufutti qabatee jira. Filannoon biyyaalessaa Itoophiyaa marsaa jaafaa waxabajjii 20,2021 gaggeeffama jechuun boordiin filannoo biyyaalessaa ibsa baasuun torbee kana keessa ture. Filannoon biyyaalessaa Itoophiyaa bara 2020 gaggeeffamuuf ture sababa koronaa vaayirasiitiin waxabajjii 5,2021 dabarfamuun ammas torbee 3 dheeratee jira. Akka ibsa boordii filannoo biyyaalessaatti sababni hojiiwwan loojistiikii fi bakkeewwan tokko tokkotti harkifannaa yeroo filannoo kanaan wal qabate paartileen mormitoota muummichi ministeeraa biyya Ahmad koroonaa vaayirasitti daachuun seeraan ala aangoorraa turuuf haala mijjeeffachaa jira jechuun qeeqaa turan. Filannoon biyyaalessaa naannoo Tigraay keessatti yeroo hin beekanneef kan hin jirre yeroo ta'u naannolee biyyattii Oromiyaa godinoota garii naannoo Binishaangul Gumuz naannoo Somaalee fi Affaar keessattis filannoodhaaf danqaan isa mudachuu boordiin filannoo biyyaalessaa ibsee jira. Paartileen siyaasaa Oromoo lamaan abbaa ofii kaafaa'uun dhiibbaa mootummaan irraan gahaa tureen filannicha keessaa bahuu ibsanii jiran. Akkasumas paartiin biyyaalessaa OGADN filannicha keessaa dhiibamaa jiraachuu ibsee jira. Filannoo Itoophiyaan paartilee siyaasaa keessaa dhiibuun kophaa gaggeessuuf jirtu kana seneetaroonni Ameerikaa filannoo seera idil addunyaa guutee miti jechuun qeequun ni yaadatama. Dhaabbanni mirga gaazexeessaa Falmuu CPJ fi Reporter Without Border gaazexeessan New York Times Itoophiyaa keessaa ari'amuu kan balaaleffatan torbee kana keessa ture. Dhaabbanni CPJ fi Reporter Without Borders ibsa baasaniin gaazexeessan barruu New York Times Itoophiyaa taa'ee taateewwan gaanfa Afrikaa gabaasu Simoon Markis mootummaa Itoophiyaatiin ari'amuu isaa balaaleffatan. Mootummaan Itoophiyaa erga ji'a sadaasaa keessa lola naannoo Tigraayitti gaggeessee xumuruu ibseen booda miidiyaaleen addunyaa baay'een gara naannoo Tigraay deemuun gabaasaa qopheessaa turanitti jiran. Gabaasaalee miidiyaa kanneenis mootummaan Itoophiyaa dhara jechaa turus gaazexeessota miidiyaalee kanneenii baay'ee hidhaa turee jira. Gabaasan barruu New York Times Simoon Markis ergaa gabaabaa tuutara isaa irratti maxxanseen mootummaan Itoophiyaa yeroo waggaa lamatti siquuf erga biyyattii keessa tureen booda biyyaan ari'ee jira. Turtii waggaa lamatti siquu muummichi ministeera Abiy Ahmad badhaasa Noobeel yeroo injifatan abdiiwwan hedduu nama ajaa'ibsanii turan irraa eegalee hanga waraana sodaachisaa Tigraayitti gabaaseen jiraa jee. Dabaluunis Simoon daa'ima isaa dhiiraa waggaa lamaa fi saroota isaa lamatti
nagaa dhaama chuufiree dhorkamu barreesse hangoonni immigireeshinii manatti deebi'ee wantootan qabu akkan hin fudhannee qofa osoo hin taane ilma qiyyaa waggaa lamatti nagaa jee akkan hin dhaammannee fi saroota koo lamaanitti nagaa akkan hin dhaammannee na dhorkanii jee barruun niw yoork taayimsi gabaasaa dhimma kanarratti baase riippoortarri isaa finfinnee ture simoon guyyaa kamisaa jechuun caamsaa 2021 mariidhaaf waamamee achi booda to'annoo jala oolfamu gabaasee jira sanboota gara buufata xayyaaraa geeffamee Saati saddeet erga tursiifamee booda balallii halkan qixxee sa'aatii jahaa fi walakkaatti ka'uun biyya akka bahu godhamu ibse gargaartuun gulaaltuun bulchiinsa barruu niw yoork taayimz miichel isliikmaan mootummaan itoophiyaa manatti deebi'ee huccuu fi paaspoortii isaa akka fudhatu carraa dhorku gaazexeessaa simoon maarkes akka akkamatti to'achuun biyya ari'uun yaaddessaadha jette amanamummaa filannoo biyyaalessaa gaggeeffamuuf jiruuf jecha angoonni itoophiyaa yaalii pireesii walabaa afaan cuqqaalurraa boodatti akka deebi'anis waamichaa dhiistee jirti barruu niw yoork taayimz angoonni itoophiyaa murtee mootummaatti deebii jiruun alatti gaazexeessaan biyyattii keessa turuuf hayyamni jireenya isaa kennameef xumuruuf ji'oonni shan osoo hafanii jiranii biyya keessaa akka bahu godhu wanni ibsan hin jiru jette pireesi sekireetariin waajjira muummee bileenee siyyuum gaaffiiwwan dhaabbaticharraa dhiyaateef aangoota immigireeshinaa akka gaafatan qajeelchuu niw yoork taayimz gabaasee jira gaazexeessaan niw yoork taayimz walitti bu'iinsa naannoo tigraay keessatti dhalate irra deddeebiin gabaasaa hojjetaa tures mootummaan itoophiyaa dhugaa jiru hin gabaasne jechuun qeeqaa ture torbaan dabre keessa mootummaan itoophiyaa dhaabbata miidiyaa asoosheetid pireesi akeekkachiisee turuun ni beekama sababni isaatis filannoo biyyaalessaa waxabajjii isaan gaggeeffamuuf ture torbee sadii dheerachuu wajjii wal qabatee gabaasa dhugaarraa fagaatee qopheesse jechuun qeeqee jira asoosheetid pireesi dheerachuun filannoo itoophiyaa amma lola naannoo tigraay keessatti deemaa jiruun wal qabatee jechuun kan gabaase yeroo ta'u mootummaan itoophiyaa ammoo loojistiikii fi harkifannaa galmee filattootaatiin wal qabataa jechuun ibse CPJ'n biyya keessa ari'amu gaazexeessaa niw yoork taayimz ilaalchisuun ibsa baaseen itoophiyaan akeekkachiisaa fi ibsa gahaa malee simoon maarkes ari'uun mootummaan odeessa dhimma tigraay to'achuuf yaalii godhaa jiraachuu fi gabaasaalee qeeqa qabaniif obsa dhabuu kan agarsiisudha jee ari'amu gaazexeessaa simoon maarkes mootummaan itoophiyaa hanga ammatti waan jees hin qabu CPJ'n mootummaan muummicha ministeeraa biyya amma hatattamaan ari'amuu isaarratti ibsa kennee hayyama hojii gaazexeessaa kanaa deebisee filannoo hojii dhufu gaggeeffamu dursee gaazexeessitoonni biyya keessaa fi idil addunyaa bilisaan hojjechuu mirkaneessuu qabaa jee dhaabbanni riippoortars wiizaawut boordars ibsa baase keessatti riippoortaraa niw yoork taayimz simoon maarkis malees kan buluumbargis ari'amuu naasisaadha jee gochii kun gaazexeessota biyyaa fi kan biyya alaaf ergaa hin taane waan qabuuf mootummaan murtii isaa jijjiiruu qabaa jee CPJ'n walabummaa pireesii biyyootaaf sadarkaa kan ka'aa ture yeroo ta'u itoophiyaan waggoota sadiif guddina agarsiiftus bara 2021 sadarkaa lamaan gadi buutee jirti jee dhaabbatichi ji'a jaha dura gaazexeessota mootummaa itoophiyaatiin hidhaman maqaa tarreessee ture isaan keessaa gaazexeessaa oromiyaa miidiyaa neetworkii mallasaa dirribsaa dabalatee kanneen biraatis ibsuun ni yaadatama. Seneetiin USA seera haaraa Resolution 97 jaamu sagalee guutuun raggaayessuun oduu torbee kanaa ture bulchiinsi Baayiden seera haaraa kanaa kan raggaayessuuf dirqames erga irra deddeebiin lolli naannoo Tigraay akka dhaabbatuu fi loltoonni Eertiraa Tigraay keessaa akka bahan gaafatee tureen booda Seneet Resolution 97 amma Seneetiin raggaasifame kun qaamoleen kanneen mirgoota namoomaa kabajau deeggarsi namoomaa danqaamalee akka ga'uu fi sarbamni mirgoota namoomaa raawwatan qaamota olaabaatiin akka qoratamuuf tumsa akka godhan kan gaafatudha sanada kanas seneetarichi koree walitti dhufeenya biyyoota alaatiif kan dhiyeessan yeroo ta'u bakka buutonni biroo 17 ta'anis wixinee seeraa kanaa deeggaruun itti hirmaatanitti jiran ji'a sadaasaa waggaa dabreerraa kaasee dhaabbanni mirga namoomaa idil addunyaa waraanni Eertiraa naannoo Tigraay keessatti sarbama mirgoota cimaa raawwatan jechuun himataa turuun ni beekama wixineen seeraa seneet Resolution 97 roobii dabreerra gaasifame kun Ameerikaa fi Itoophiyaa hariiroo walitti dhufeenya jaarraa tokko ol lakkoofsa jidduuttis jaamee jira lola kanaan walqabatee dhimma waliigaltee irraa gahamee fi hojiirra ooluu qabu jechuun kan tarreesse seneetarichi lolli naannoo Tigraayitti deemu akka dhaabbatu sarbama mirgoota namoomaa ajjecha saamicha gudeettii fi yakkoota biroo waraana Eertiraa fi qaamolee biraatiin naannoo Tigraay fi naannolee Itoophiyaa biroo keessatti raawwatamu cimsilee balaaleffanna jechuun ibsa baase kana malees gaggeessitoota siyaasaa deeggartootaa fi rogeeyyiin sochii siyaasaa keessatti hidhaa jiran akkasumas gaazexeessitoonni gabaasa isaaniitiif hidhamanii jiran akka gadhiifaman
wamicha de sanijiru senatoroni khannen kanamales biyettin mari biyole sahun daher macha sefi amanamu maqabu akka qopestus gafatanijran senetichi witine seraragga se khanan qamule motumma america garagara tarkamfi yohan murte dabarsu qabanjechun ziyada dsm kanan ma walqabate bulchinsi biden gocha hamana no tigray kesati warana air traffic ethiopia tirawo tamanif angota motumota ethiopia fi air tar qoqobbi khawf karorfachu diplomatata usa wa bi fachun financial times to gabasim qoqobbi inkonis ogurale akka visa de garsa malaka fi khannin biratonis gabafa mejiram hogantoni motumma ethiopia fi air tar khannelona no tigray kesati gaggefa me kesati hirmatan ogurri visa irani qayamas jamejiram garu karor la fa khayme jiru male murtin duma akka hindabrin bulchinsi biden ibsejiram american biyota gamfa africa khaysa ethiopia akka biye jabdu takatilala fi degger sa khanta sa turtef yero taw yero amma qoqobbi jaban adabuf tarkam fi jalqaba fudatte jirti american lulana no tigray khasati dematore walqabate yero garagrat ibsa basa turus bulchinsi abiya amat motumman america dimma khayso qiyase ni jechun qeqa turem dumarati bulchinsi biden ergama adda gamfa africa ti muddechun halana no tigray fi nagenya gamfa africa american yesuf sochi taisa jiram America fi dabbanni motumota gamtomani Ethiopia khesati ajjecha hojjetto de garsana mo marati rawatamu khambalali fatan torbe khana khesature dabbanni biyota gamtomani fi American Ethiopia bakota garagaratti khesumana no tigaratti ajjecha hojjetto de garsana mo marati rawatu balali fatan dabbile laman ibsa khamisa dabri basanin hojjetto de garsana mo maf egumsi akataasfamu gafatani jiran dabbanni biyota gamtomani gamawa jiraisa Ethiopia jirun ibsa basen batiwan jan dabrani hojjettoni de garsana moma sagal ajjefa muhime Ethiopia tek indesutun de garsana moma dabaticha Dr. Catherine Sozi ibsa basanin ajjechan kunnano Tigray fi Benishangul Gumuz ti rawochu ibsun balalifatani tijran dabalunis ajjecha rawotame qamole walaban akakoratamani fi kannin ajjecha kana khesa qoda fudatan akaseratti diyatan motuma Ethiopia tis gafatani jiran kana males qamonni hidatan hundinu itigafatu ma serota namoma idil adunya egu qabusjan qamulen hidatan hundinu namota gargarsi barbaaji so hunda bira game hojin akka hojjetamuf tumsa kataisani fi hojjettota gargarsaf nagenye isani mirkani su akka qabanis ibsame jiram akka ibsa kana tijja sadasa kun lama idemirra khase hojjettoni gargarsa namoma torba nanno tigra kasati qofa kana ajjefaman yerota namni dabalata tokko khuta biyetti bira khasati ajjefame jiram hojjettoni gargarsa namoma ajjefaman kannen goita namota gargarsa barbaadan lubbu barara jiranitti tawibse ajjecha khanas cimse khambalalifatan tawibsan jiran FC USC fi dabata motumota gamtomani kun motumman Ethiopia dimma kana tataman qorachun ajjecha hojjettota kana fi civilota irratti rawatamo akka balalifatu fi warren kana rawatan seratti diyesun tarkam fi ifatay akka fudatu gafanna jechun ibsani tijran Oduu khanya tumuratin lulli hama lafo fi qillensaran Israeli fi Palestine jidduti torbe to olive dema tore dabbachun kan ibsame torbe kana gese tore lulli Israeli fi Palestine jidduti dema tore lubbu namota dibota lakha omni kan hobba zero taw gamowan Gaza khesa bae barbade sejram lulli khunis erga guyota qodata ko adems famen boda chamsa idemitaka kumla ma idemitaka dabbachu biyoni lamen walif galu ibsani tijran lulla adems famen hanga matti gaza te dubarto ta fi daiman dibada balate namoni dibila maf soddomila ma ajjefa monis gaba fa mejira lulli khunis gare palestine hamas fi israel jidduti guyota qodata ko fti ma khan torero taw jumbata khalisa dukasa dabu khan ibsan waluma galatti lulla gare le laman jiddutin lubbu namota dibala maf afta mi sagal khan dabartero taw irra chalan isani lemile palestine gaza ratu odisi bay ifagodam dukasni hamas fi israel yerof dabatus garere lamanu lolicharati injifanno wal samajira chufi amas wal aqika chisajira chutu mulatam khamisa dabre halelwan israel qillen sarran dibagageziten burale misoma hamas kaba gaza manchas waji wal qabate hamas roketi wan gara israel darbachun debi khanite turem lola khanan garen hamas roketi kuma afur gara israel kan darbite rotaw israel halella qillen sarran gageziten gamo wan gaza heddu barbazise jirtim qaysafu gamo wan dablen media associated press fi al jaziran halelamu media len kanen gabasa turan lolle kun chamsa khudan kan jal qabe rotaw muddama israel fi palestin baqi dusit torbano ta turetu gara wal waran satti gedderame biyonne lamanu lola dabu ibsanis amas lola fqopitaw ibsachati jiran
tolaga xabjamto daawatoota BBS odun torbe torbe ganaaf qabanne di ande sangamma daawatani anka sojen ture munawwar ahmed yoge se camera technique abdi jamal isna faana ture naga injiraada